Akkam jirtu nagaa jirtu hordoftoota YouTube chaanaalii keenya forri haaraa taatan viidiyoo kutaa itti aanu yeroo hojjedhu akkasiin ga'uuf like, share, subscribe godhaa. Asirratti maal laalla architectural plan tokko qabna. Architectural plan kana fayyadamnee akkamitti akka software taabsii jedhamu kanaan fayyadamnee akkamitti akka structural party building tokko akkamitti akka analyze design goonu kan wajjin ilaalu ta'a jechuudha. Inni asirratti arginu kun isa kana architectural plan ofii koo kana hojjedhe G+3 mixed use building dha. G+3 dha. First floor dha hanga third floor kan jiru typical dha. Akkasumas immoo roofin isa solid slab dha jechuudha. G+3 dha, mixed use dha. Ground isa kana fakkaata. First dha hanga third floor itti immoo isa kana fakkaata jechuudha. Roofin akkuma isin jedhe solid slab dha. Inni kun elevation isaati. Isa kana fayyadamnee software taabsiin akkamitti akka structural party building tokko akkamitti akka analyze design goonu kan wajjin ilaallu ta'a jechuudha. Isa kanaaf software icha yaabannuti. Taabsii version 18 isa kana yaabannu. Banaa jira. Banee jira. Inni kun taabsii version 18 isaan asirratti gara olii kanarratti top party isaa kanarra file edit view define draw jedha. Tokkoon tokko isaa kan laalaa deemu ta'a jechuudha. Shortcut kun isin jiru asirraanis shortcut ni qabna. Egaa eegaluuf maal goona? Asii file jennaan. File keessa gaafa garuu optionii lama qabna. Tokko asii new model jedha. Asii immoo open jedha. Option isa lammaffaa kun new model gaafa jennu akka haaratti amma nuti aan eegaluudhaaf deemaa jirru kan akka haaratti yeroo hojjechuuf eegallu kan itti fayyadamnu jechuudha. New model yookaan immoo control plus n jechuudha. Karaa biraatiin keyboard irraa inni lammaffaa open jedha. Control plus o dha. Open gaafa jedhuun maayinni isan duraan hojjechaa ture tokko naa baasa jechuudha. Isan duraan hojjechaa ture yookaan hojjedhee kan xumures ta'uu danda'a. Kanan hojjechaa jiru ta'uu danda'a. Isan duraan hojjechaa jiru banee itti fufuuf yookaan immoo yaa'u karaa biraatiin faayilaan duraan banee hojjechaa ture tokko jechuudha. Isa banuuf optionii isa lammaffaa kana fayyadamna jechuudha. Akka haaratti fayyadamuuf isa kana fayyadamna. Karaa biraatiin shortcut isa sii qabna jechuudha. New model jedha yookaan control plus n asiis jechuu dandeenya. Open karaa biraa jechuudha. Kun shortcut isaati. Ammaaf nuti haaraa eegalla waan ta'eef new model jennuuni. New model jedhani hanga dhufuutti eeguu qabna. Dhufee jira jechuudha. Maaloo fi initialization option jedha asitti. Optionota sadii qabna asi use saved user default setting jedha. Inni lammaffaa use setting from model file, use built in setting jedha. Inni sadaffaa amma optionota sadeen kana keessaa kam filachuu qabna, kamiin deemuu qabna han jedhu sana yeroo laallu inni jalqabaa kun maayinni use saved user default setting kuni kan software ichi ofiisaatti teechisu fayyadamuu qaban jechuuti. Inni lammaffaa kun immoo maayinni use settings from a model file isan duraan hojjechaa ture styling duraan hojjechaa tureen itti fufuu qaban jechuuti. Inni sadaffaa kun immoo use built in setting with kan ofii keenyatti galchinu jechuudha. Isa kana ofii keenyaa filannee kan itti galchinu jechuudha. Inni sadaffaa option sadaffaa kun gaafa optionii kana irratti click goonu isaan asii kun maal ta'a active ta'u jechuudha. Isa sadaffaa kana yeroo filadhu isaan kun active ta'u jechuudha. Ofii kiyyaafan filadhee ta'utti guutaa jechuudha. display units jedha. Unity nuti fayyadamnu meetira yeroo baay'ee metric SI fayyadamna jechuudha. Metric SI jennee guunnanu still section database
koodiin keenya koodiin Itoophiyaa koodii yuuroo koodiidhaan nama walitti dhiyaatuuf still section database maal fayyadamna jechuudha. Yuuroo hin jedhu kana filannaa innis yuuroodhaan jira jalqaba. Still design code han jedhu kun innis immoo maalidha? Euro code 3 2005 han jedhu kana fayyadamna. Inni sadaffaa concrete design code jedha. Euro code 2 2004 han jedhu kana fayyadamna jechuudha. Akkasumatti guutamee jirannu akka carraa ta'e maaliif kana fayyadamna? Itoophiyaan akkuma jalqaba isin jedhe koodiin nuti itti fayyadamnu standardii Euro code itti waan dhiyaatuuf kanaaf jechuudha. Isa kana erga guunee xumurree booda asii maa jennaani okay jechuudha. Okay jennee baana inni eegna maaltu dhufe new model quick template jedha. Asirratti maaltu jira? Saayidii kanaan green dimension jedha. Saayidii kanaan immoo story dimension. Asitti maan story information guunna. Asitti immoo grid dimension yookaan immoo pilaanii keenya irraa wanta laallee guunnu tokko jira jechuudha. Isa asii kana yeroo guunnu number of grid lines in x direction jedha. Number of grid lines in x direction jedha. Number of grid lines in x direction yeroo jedhu asitti dhufnee architectural plan keenya gaafa laallu isa duramee waa tokko laallu kan nuti beeknu x y plane keenya inni kuni y axis dha, inni kun immoo x axis dha jechuudha. Number of grid lines or number of grid lines in x direction gaafa nun jedhu along x direction warra deeman osoo hin ta'in x keenya yookaan immoo x axis keenya warra kutanii darban jechuudha. Akkatti warra kutanii darban grid lines in y direction gaafa jedhu immoo warra y kutanii deeman jechuudha. Akkatti warra horizontaalota jechuudha. Akkasitti yaa fudhannu asirratti number of grid lines in x direction yoggaa jedhu lakkoofsi isaanii meeqa? Grid line onni kuni lakkoofsa meeqa qabna? Asitti center line keenya meeqa? A B C D afur qabna jechuudha. Afur qabna. Grid afur qabna jechuudha. Asiin immoo y meeqa qabna? Y number of grid lines in y direction gaafa jedhu warra y kutanii darban jechuudha. Tokko, lama, sadii, afuri, shan jechuudha. Shan qabna jechuudha. Data kana maal goona? Achirratti guutanna jechuudha. Sorry. Asirratti guunnaa jechuudha. Number of lines in x direction 4 afurumaan jira sirriidha. Number of lines in y direction 5 spacing of grid in x direction kun immoo maali? Spacing gridiiwwan kana gidduu jiru jechuudha. Gaafa asitti dhufnu maal tura? Gridonni kun gridota A B C D jedhamu kun spacing isaan gidduu jiru meeqan taa'ee jira. Asitti amma 4.5 akkasitti taa'ee jira jechuudha. Meetira 4.5 hin jira jechuudha. Gara y kan jiru 1.6 4.5 4.5 ani isheen asii kun immoo isheen sorry inni kun 2.2 dha jechuudha. 2.2 dha. Ammaaf y dhaafis gara x tis warra deeman tokko gagguunnuuf tokko guunnee booda edit goonee sirreessina jechuudha. Amma spacing of grid in x direction jedha 4.5 jennuuni. Spacing of grids in y direction 4.5 jennuuni. Booda edit goona booda sirreessina waan sirreeffamuu qabu. Ammaaf isa kana guunne grid dimension yookaan plan irraa wantoota guutuu qabnu kana guunne jechuudha. Gaafa story itti ceenu number of asitti number of stories jedha. Typical story height and bottom story height. Number of story gaafa jennu story meeqa qaba? Gaafa architectural plan keenya irra dhufnu mee elevation bira yaa dhufnu elevation kana irraa gaafa laallu G+3 dha. Building keenya itaabs irratti garuu maal ground ni lakkoofna. Ground akka floorii tokkotti akka story tokkotti lakkaa ground jechuudha. Ground akka story tokkotti lakkaa. Ground dhaan gaafa tokko inni lakkoofnu G+1 dhaan 2 G+2 dhaan 3 G+3 dhaan 4 roof dhaan 5 jechuudha. Story meeqa qabna akka waliigalatti? Story 5 qabna jechuudha. Story 5 number of stories 5 typical story height jedha asitti. Typical story height
story hanga story heightiin keenya meeqa amma ground 0 dhete galee ergasii 3 jedhe ergasii 6 9 12 deeme jechuudha. Meeqa meeqani garaagarummaan isaan gidduu jiru meeqa jechuudha? 3 jechuudha. Kanaaf typical story heightiin keenya meeqa jechuudha? Meetira 3 inni 3 jira waan jiru hin qabnu. Bottom story height jechuun bottom story height gaafa jennu groundii kana eegalee hanga foundation yookaan immoo foundation deep jechuudha karaa biraatiin. Inni kun information geotechnical engineering irraa argamudha. Ammaaf nuti maalaa jennuuni 2.5 jennee haguun 2.5 bottom story height 2.5 jennee haguun asii xumurree maayee naama jara kana gar edit gochuutti deebina jechuudha. Warroota edit goonuu ni qabna waan ta'eef isaan edit gochuu qabna. Information plan kana edit gochuudhaaf maal goona jechuudha? Custom grid spacing jenna. Custom grid spacing gaafa jennu edit grid data jedhu kun maal ta'a? Active nu ta'a jechuudha. Custom grid spacing then edit grid data asitti maal ni goona nuti sirreessinu maaltu jira jechuudha? A to B 4.5 B to C 9 CD 13.5 akkamitti teessise kuni ida adeeme dimension center A dha hanga B dha hanga C dha hanga D jiru kana mala ida adeeme teessise garuu koba takkan teessisu maal jennaani display grid data as spacing jennaan asitti jechuudha. Gaafa sammaadha koba tan teessisa 4.5 A to B BC 4.5 C to D 4.5 akkasitti teessise jechuudha. Asii waan edit goonuu hin qabnu 4.5 hin jira waan ta'eef hundu waan edit goonuu hin qabnu jechuudha. Gaafa y grid itti deebine kun x grid dha y grid jechuun warra y keenya kutanii darban jechuudha. Y grid warra jedhaman mee architectural plan keenyatti gaafa deebinu 1 2 3 dheet eegala deemaasi jechuudha. Garuu architectural plan keenya bira gaafa dhufnu 1 prime jedhee eegale 1 prime 1 2 3 4 jedhee deema jechuudha. Kanaaf ishee kana jijjiiruu qabna. Deebisnee immoo prime dha 1 prime dha hanga waanitti 1.6 asirratti 160 jedhee ta'e maanni seentimeetiriidhaan waan ta'eef 160 garuu 1.6 gara meetiraatti gaafa jijjiiru. Isa kunis akkasumatti ergasii 1 hanga 2 meeqa 4.5 2 hanga 3 4.5 3 hanga 4 immoo meeqa 2.2 jechuudha. Isa kanaafi isa kana jijjiirraa jechuudha. Kun 4.5 waan ta'eef waan jijjiiruu hin qabnu. Lammaffaa waan jijjiirru maalidha? 1 prime jennee eegaluu qabna jechuudha aksisiiwwan kana. Kanaaf achitti gaafa deebinu asirratti ishii kana ammaa jechuu ni qabna 1 prime jennaan jechuudha. 1 prime then 2 no 1 then 2 itti aanu maalidha 3 inni kun immoo maalidha inni dhumaa kun 4 jechuudha. 4 haala kana sirreessine 1 prime 2 waan meeqa akkasitti argachuu 1 prime 2 waan tokko tuqaa 6 waan ta'eef 1.6 jennaan meetirii jechuudha. Deebisee immoo 3 hanga 4 jiru meeqa 2.2 isa kana maalidha guunnee xumurra jechuudha. Asiis akkasumatti jijjiirra kanooti. Asirraa waan sirreessinu wanni biraan jiru bubble size jechuun isaan kana A B C D asiin immoo 1 2 3 jedhee warra deemu jiru aksisiiwwan kana saayizota sarkiliiwwan qubee ABC kana marsanii argaman kana jechuudha. Saayizii isaaniitti jijjiiruu hin dandeenya akka barbaannetti. Ammaaf dhiibbaan qabu waan ta'eef haaluma kanaan itti haafnu wayyaa kana xumurree boonna maa jennaan jechuudha. Okay jennee baana. Okay jennaani amma pilaanii keenya itti goone xumurre garuu immoo information story maalin goone editing goone jechuudha. Custom story data jennaan akkasuma akkuma asitti duratti custom grid spacing jenne custom story data jennaan story edit goone amma immoo iyyuu edit story data gaafa sammaanni base jedhee ka'e story 1 story 2 story 3 story 4 story 5 story 1 jechuun maal jechuudha? Story 1 jechuun ground akka story tokkotti lakkaawwan jenneef ground dha story 1 jedhee ta'e ground irraa eegala jechuudha. Kanaafuu story 1 jedhu kana maal jennaani ground floor jennaan. Ground floor jennaan. Story 2 jedhu kanaan immoo waan first floor
first floor isatti aanu kanaan immoo second floor isa story 5 jedhu kanaan immoo maayinaan jechuudha roof isa dhumata jechuudha roof jennaan jechuudha roofin keenya solid slabidha roof jennaan jechuudha haala kanaan sirreessine kana ground floor first floor second floor third floor roof garuu amma asitti maal height inni kun maalidha height dha jechuudha inni kun height dha ground floor gaafa 2.5 gaafa dhuma jechuudha 2.5 ground dha egalee hanga foundation godhaa kan jiru jechuudha first floor meetira 3 gaafa jedhuma jechuudha first floor dha egalee hanga ground heighting keenya jiru jechuudha meetira 3 jechuudha haaluma kanaan deema kuni gaafa asitti roof irratti meetira 3 jedhu roofidha hanga third floor heighting keenya meeqa jechuudha 3 meetira jechuudha 3 meetira asitti immoo gaafa dhumaa inni itti aanu kun maanni elevation kun height tokkoon story jechuudha height tokkoon story odoo height kun garaagarummaa qabaatee akkasumas jijjiirra jechuudha elevation jechuun elevation gaafa jennu fakkeenyaaf gara architectural plan keenyatti gaafa deebinu elevation gaafa laallu fakkeenyaaf asitti ground floor kana maal itti gala plus 00 itti gala plus 00 plus 3 6 ida old deema jechuudha gara asitti adeemnu kanaaf asitti garuu maal ground elevation ground 2.5 jedhe isa kana maal gochuu qaba 0 gochuu qaba isa kana 0 gochuudhaan maal gochuu qabna nuti asitti maayinne guutuu qabna minus 2.5 minus 2 ground minus 2.5 jechuu qabna maaliif ground irratti 2.5 gaafa jedhu ground dha egalee hanga foundation waan ta'eef hanga godaana hanga foundation godaa waan ta'eef negative waan ta'echisu qabna gaafa sana negative goonu maal ta'a jechuudha asitti grounding kun maal ta'a 0 nu ta'a jechuudha kanaaf asitti maayinne negative 2.5 yaa jennu negative 2.5 gaafa jenne asitti kilik goonu maal ta'a 0 grounding keenya maal elevation grounding keenya maal 0 dhee gala jechuudha 0 dha gadan jiru maal foundation dibs dha jechuudha kana gadi minus 2.5 jechuun ground dha gadi substructure jechuudha substructure 0 dha wal wara jira superstructure dha jechuudha 0 3 6 9 12 amma nu sirraa yeraa jechuudha kanatti taane master story dha master keenyaaf nu ta'e from first floor dha hanga third floor itti typically dha wal fakkaatu dha jechuudha purpose isaanii wal fakkaatu dha haali load pattern isaanii illee wal fakkaatu dha first dha egalee hanga third jechuudha kanaaf first dha hanga third kan jiran kana keessa tokko fudhannee maayinnaani master story jennaan karaa biraatti master story jechuun istoorota biroo bakka bu'uu hin danda'u jechuudha yookaan immoo istooriin kun hanisa fakkaatan jechuudha istoorii kaan bakka bu'uu hin danda'u jechuudha kanaaf first dha hanga third wal fakkaataa waan ta'eef isaan keessaa fakkeenyaaf nuti first floor maal jennuuni master story yaa jennuun yes jennaan first floor is master story similar to asitti similar to itself hin jennuuni dhufnee maayinnaani similar to second floor similar to third floor similar to roof hin jennu roof hin adda first dha hanga third qofachuudha wal fakkaata typically warri ta'an kanaaf asitti dhufnee maayinnaani first floor jennaani isa kanas maayinnaani no sorry first floor second floor nis second floor third floor amma sirratti maal tura first floor is master story yes first floor is similar with second floor first floor is similar with third floor inni kun roofidha roofin isaa wajjin hariiroo hin qabu jechuudha third first dha hanga third qofa typically kana fakkaata asirraa waan jijjiirru waan biraa story kalarii jijjiiruu dandeenya yoo barbaanne akka fedhii keenyatti amma rakkoon qabu jijjiiruu dandeenya kalarii isaanii yoo barbaanne jechuudha isa kana erga xumurree booda maayinaan jechuudha okay jennaan xumurree irraa amma jechuudha plan irraa information plan irraa waan edit goone sirreessine story datas waan edit goone sirreessine waan ta'eef asii xumurree irraa waan ta'eef maal jennaani okay jennee baana isa dura garuu add structural object jedha asii maal filachuu qabna grid only jedhu kana filanneet maayinnaani okay jennaan jechuudha
hanga dhufutti eeguu qabna. Window 1 window 2 hanga dhufutti dhufee jira. Amma inni kuni ana sin jiru kun maalidha? Pilaanidha. Inni kuni pilaanidha jechuudha. Pilaanidha. Informationoota manu duraan guunne sana asirratti nuuf fide. Garuu center to center waan jiru information center to center. Center line ota isaan kun center line ota jechuudha warra asirra jiru. Haala kanaan nuuf fidedha. Inni kun immoo maalidha? 3D dha jechuudha. Paartii kanarratti 3D dha. 3D teechisa jechuudha. Paartii kanarratti 3D teechisa. Kana fakkaata. Kutaa taanutti material property biimii kolonii material ilaalla. Isa kana maal gochuu qabna? Save gochuu qabna. Save gochuu qabna. Akkamitti save goona? As file keessa galleet maayinaani file keessa hin galla. File keessa gallee booda save as jennaan. Save as jennee maayinaani bakka barbaannetti save gochuu dandeenya. Ammaaf nuti fakkeenyaaf desktop irratti save goonu. Desktop irratti gaafa desktop irratti save goonu maal goona? Asiif yoo simply asuma desktop irratti desktop enne asii maqaa file name kennee fi save goone window keenya irra bittinna faayiloonni kun window keenya irra noola bittaannaani yeroo jechaa deemnu maal godhu kompiitara keenya illee noola cufuu danda'u busy godhanii noola rakkoo biraan ga'uu danda'u jechuudha. Kanaaf akkasuma hin uumamneef maal goona jechuudha? Foldera haaraa create goona. Foldera haaraa create goona. New folder maayinnooni maqaasaa mixed use G plus 3 building ayenone building waan ayenno jenne file name anjedhu kun amma asitti folder kana create goone amma so shenne folder kana create goone boona maal gochuu qabna? Banuu qabna folder kana asitti banuu qabna. No item mounts user jedha asitti maal goona? Asitti save godhuu qabna jechuudha. File name kun fakkeenyaaf amma client name galchine gaariidha. Garuu ammaaf nuti maal jennuuni mixed use G plus 3 building 2 ayenno jechuudha. Mixed use G plus 3 building 2 amma save jenna. Gaafa kana maalidha? Desktop keenya irra nuti achiisaa jechuudha. Dirqama faayilii create godhuu qabna. Yoo faayilii desktop irratti create hin goone akkuma nama isin jedhee faayilaa achirra bittinneesset kompiitara keenya busy noola godha hin cufuu illee danda'a. Kanaaf kutaan kun isa kana fakkaata. Asii save godheera waan ta'eef jennee yabaanu asirratti amma hin arganna. Mixed use gaafa kana banne mixed use G plus 3 building 2 jennee isa kana jechuudha kan save goone taa'ee jira jechuudha kan akkatti. Folder irraa kutaa itti aanuun hanga wal agaruutti nagaan turaadha. Kutaa itti aanu yeroo jedhu akkasiin like share subscribe godhuu gootanii gaarii ta'a jechuudha. Galatoomaa.